biyya keessaa dhimmoota jajjaboo sadi filanneerraa Afrikaa keessaa immoo dhimma tokko ni ilaalla akkasumas immoo gara addunyaatti ceenetis dhimma tokko filanneetii jirra hanga xumuraatti wajjin akka turtan kabajaadhaan sin affeerraa Tolasaa Bagaa nagaa wal agarre jecha jalqaba dhimma gaazexaawwan miidiyaaleen jajjaboon torban kana bal'inaan uwwisa kennaniif keessaa tokko waa'ee Dooktara kabajaa Artiist Alii Birraati isarraa yaakaan. Eeyyen sirna dilbata darbee raawwatameedha sirni kun galata eebba kitaabaatii fi akkasumas immoo nishaana addaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti Dooktara kabajaa Artiist Alii Birraatiif kennameedha. Sirni kun hoteela Skylight'tti gaggeeffamee ture dilbata darbee kanas miidiyaaleen garaagaraa bal'inaan qabataniitiin jiru karaa elektiroonik miidiyaadhaanis karaa miidiyaalee maxxansaatiinis karaa miidiyaa hawaasaa akkasumas immoo karaa intarneetiitiin miidiyaaleen gabaasan hedduu qabatanii ba'aniiru. Wanti isaan kaasan baay'inaan hojiiwwan waggoottan 60 muuziqaa keessatti dabarse kan Dooktara kabajaa Artiist Alii Birraa kan ilaallatanidha baay'een isaanii. Mootummaan naannoo Oromiyaatti illee nishaanis akka naannootti sadarkaa olaanaa jedhu badhaaseetii jira. Asuma irratti kitaabni seenaa isaanii irratti xiyyeeffatu kan Dooktar Suraafeel Galgalootiin barreeffame afaanota sadiin kan hiikame guyyuma kana eebbifamuu danda'eetii jira. Maxxansaaleen maal jedhanaan jedhu yaalaalluti akkuma harkatti agartu gaazexaa Bariisaati. Miidiyaalee maxxansaa keessaa qabatee kan ba'e suura isaanii fuulduratti qabateera. Alii Birraa waggoota 60maaf miidhagina waltajjii jechuudhaan mata duree kana kennee fi gaazexaan Bariisaa qabatee kan ba'e akkasuma gaazexaawwan biroo kana qabatanii ba'anis jiru. Waa'ee Alii Birraa yoo kaastu obsi qabsoon wareegamni aartiidhaaf wareegamni sabaaf kaffalamu kan keessatti calaqqisu tokkummaan sabaa kan irraa mul'atu tokkummaa sabaa bira darbee immoo tokkummaa uummattootaaf illee immoo akkaataan itti darbee weellisee jira. Kun hundi walitti ida'amanii Alii Birraa waggoota 60maaf miidhagina waltajjii akka ta'u taasisaniiru. Mata duree kana Bariisaatu kenneef egaa mata dureen kitaabichaa immoo kan immoo moggaasni kitaaba Dooktara kabajaa Artiist Alii Birraatiif kennames Odaa Bahaa jaalala biyyaa of barbaacha kan jedhudha mata dureen kitaaba kanaaf kenname. Egaa jaalala biyyaa wantoota achi keessatti kaa'aman kana mata duree kitaabichaa irratti eeraman kana keessa kitaabichaa irratti illee inni jiru san alamuu hojiiwwan Dooktara kabajaa Artiist Alii Birraattis akka ibsanidha. Miidiyaaleen garaagaraa kan kaasan jaalala biyyaatiin warqabsiisaa fakkeenyaaf Alii Birraa sirboota kanneen akka anis biyyan qabaa jaalala biyya ofii fageenyi hin da'ufaa jedhee sirbee jira. Hojiiwwan isaa irra jireessaan kan xiyyeeffatan waa'ee jaalala biyya ofii jaalala sirna gadaa Oromoon qabu akkasumas immoo akka waliigalaatti Oromoon sirna keessa darbe haala keessa darbe sirna jiruuf jireenya isaa keessa darbe egereen isaa maal akka ta'us sirboonni isaa haala kaa'uu danda'an kan hojjetaman ta'uusaa miidiyaaleen kunniin wayita gabaasanitti kaasaniiru. Egaa miidhagina waltajjii waggaa 60maaf Bariisaan haa jedhu malee akkuma kana kan kenneef egaa turtii Alii Birraan hanga yoona ammallee namni aartii yookaan immoo Dooktara kabajaa Artiist Alii Birraan jechaadha hojii muuziqaa hin dhiisne ammas sirba birraadhaan barii ta'edhaan yookaan immoo birraadhaa barii jedhuun hojii eegalee waggaa 60 dura amma immoo hanga kiliippii isa xumuraa weellisaa Antana jedhamu san walii weelliseetti jechaadha. Wayita ilaallutti sirboota gara 270 hojjeteera. Afaanota gara 60 weelliseetiin jira. Namni kun miidhagina waltajjii waggaa 60 jedhee Bariisaan akkasitti kennuuf malee hojiiwwan isaa waggaa 60maaf qabate kana seenaa kitaabichaa keessattis kan hammatan hojiiwwan isaa kan kaasanis miidiyaaleen kunniinis karaa garaagaraatiin kan gabaasanis namoonnis kan ragaa ba'aa turan. Egaa sirboota naannoo 270 ol akka sirbeetti maddeen odeeffannoo garaagaraa kan kaasanii inuma inni baay'ina sirboota sirbee hin beeku jedhama sirboota baay'ee waan weelliseef akkasumas afaanota garaagaraatiinis waan taphateef dabalataan Aliin waa'ee tokkummaa Oromoo weelliseera. Oromoon tokko akka ta'u furmaanni Oromoo rakkoo keessa ture keessaa ba'uuf ammas tokkummaa akka ta'e durse waggoottan hedduu dura ifti bilisummaa ammaa kun osoo hin mul'atin artistii durseeraa jedha. Sanirras darbee immoo Oromoon kophaa osoo hin taane sabaaf sablammoota kanneen biroo wajjinis jiraachuu akka qabu haati teenya takka sirba jedhuun yaadanna weellisee jira. Kanaanis sabaaf sablammoota walitti dhufuu danda'eeti jira. Afaan Oromoorras darbee immoo artistoota Oromoo biratti baay'inaan waan hin mul'atamne afaanota biraatiin illee weelliseera. Weellistuu Heelan Barihee wajjin sirba yaadachuu dandeenya. Amma Abrahaam Balaayina wajjin sirba Daarmeelloo kan jedhu kan isaan kaasuu ni dandeenya. Kana keessatti immoo naamusa keessattuu artiist Mahammad Qophee waa'ee isaan kaasan keessa kan miidiyaalee qabatanii ba'an maali? Waan qeequu barbaade Artiist Alii Birraa waan qeequu barbaade naamusaan jechoota arraba jechoota safuu tuqan osoo hin fayyadamin yaada dabarsuu barbaade yaaduma san qeeqaa. Karaadhuma waan sana yookaan immoo safuu ummatichaa hin cabsine waan tuquu barbaadu san bira ni gaadha. Waan tuquu barbaadu bira ni gaadha. Kun
disipiliinii yookiin professionalizimii aartiin barbaadu keessaa tokko artistoonni nama jiranis waan akka muuxannootti irraa fudhachuu danda'ani. Kan biraa artistoota waa'ee isaanii yaada kennan keessaa weellisaa Leencoo Abdushakur jira kan weellistuu yookiin artiist Saaliyaa Saamii gaazexaan Bariisaa qabateetti ba'ee jira. Akkasumas dookumentarii OBN sirna kanarratti hojjete keessatti weellisaa Taaddala Gammachuu yaada isaa kennee jira. Maal wanti isaan kaasanii dandeettii Alii Birraa wanti adda godhu artistoota biroo kan biratti waan hin mul'anne keessaa reenjii kamuu kenniifi kana naa godhi gadi naa buti ol naa buuse jidduuttis naa fida osoo hin jaane waan ati falmii yookaan mormii keessan deemu taphachuu danda'a waan jedhus kaasaniiru kun hangam kennaa jabaa artistiin kun akka qabu waan namatti agarsiisudha. Eeyyeen gara biraatiin wanti Alii Birraa Dooktara kabajaa artiist Alii Birraa waliin wal qabatee kaameen biraa tokko sirna beekamtii kennuu yookaan immoo badhaasa nishaanii addaa Oromiyaa kanarratti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kan dubbatanidha. Aliin maqaa isaatu afaan sabaaf sablammootaa fi afaan ummatoota kamii keessattuu hiikaan isaa tokko. Aliin mataa isaatiin Itoophiyaadha jedhee haalli ittiin ibsan ni jira. Aliin akkuma maqaa isaa san immoo yoo xiqqaate biyya kee waliigala afaanota gara jahaatiin sirbee jenneerra afaan Itoophiyaa keessatti dubbataman afaan gara shanii sirbeera. Afaan Oromoo, afaan Amaaraa, afaan Somaalee, afaan Affaar, afaan Harariitiin nama weellisuu danda'eedha. Weellistoota garaagaraa wajjin ta'uun sirbeera. Egaa kun immoo har'a waan baratameef akka duratti ati kaastetti Heelan Baree akkasumas immoo Abiraan fa'aa wajjin amma akka sirbe kanatti osoo hin ta'in Mahmud Ahmad fa'aa wajjin waggaa 30-40 dura nama weelliseedha jechaadha. Kana malees immoo yeroo dhuma osuma dhiibbaan keessattuu immoo aartii fi afaan Oromootiin weellisuu afaan Oromootiin miidiyaa irratti hojjechuun rakkoo ta'e sanittuu Aliin hamma danda'ameen dhiibee muuziqaa isaatiin dandeettii isaatiin nama amansiisee gale akka ta'es sirna kanarratti himameera. Miidiyaaleenis haalli ittiin gabaasan ni jira. Fakkeenyaaf afaan saba tokkoo kan immoo afaan Itoophiyaa keessatti dubbataman keessa afaan tokkoof qofa akka hundaanitti maqaa Itoophiyaatiin hundaanii garuu afaan tokkoof qofa akka kennamanitti kan lakkaa'an baandiiwwan kanneen akka IBX, baandiiwwan kanneen akka Waaliyaa, hoteelota gurguddoo yeroo sanitti gamtaa Afrikaatiin wal qabatee hundaanii keessatti hojjetame keessatti Aliin galuu afaan Oromoo isaa qabatee galee sirriitti amansiisee sirumayyuu wanta addaa sirna kanarratti dhagee keessa namoota kitaabicha irratti hirmaataniin kan dubbatame keessaa tokko maalinni Aliin yeroo san artiistii beekamaan tokko kilaboota yookaan baandiiwwan garaagaraa lama keessatti hojjechuu hin danda'amu ture jedhama. Alii Birraan garuu baandii Waazeemaa jedhamuu fi hoteela Dii Afrikitti bakka lamatti jaalala qaburraa kan ka'e akka sirbuuf haalli ittiin eeyyamamee fi hojjechaa ture fa'aa haalli miidiyaaleen ittiin gabaasanii jiru. Biyya keessatti illee dhaabatu wanti kun fudhatamni Alii gara baargamaatti sincaa sirboota Alii kan dhaggeeffatan lammiilee Itoophiyaa qofan turre. Keessattuu yeroo inni gara biyyoota Awurooppaa fi gara Ameerikaatti deemaa ture sirbootaa fi hojii aartii Dooktara kabajaa artiist Alii Birraa lammiileen alaa yookiin faranjoonni illee hedduu dinqisiifachaa akka turanii fi daawwachaa akka turan seenan isaanii kaasaa kun hangam dandeettiin aartii artistii kana namoota kan biroo bituu akka danda'u kan kaasudha. Maxxansa miidiyaalee kanneen keessatti wanni ka'e tokko Tolasaa gaazexaan Bariisaatti illee qabatee ba'ee jira. Wanti kana dura hin baratamne garuu Alii irratti kan mul'ate goota ofii, jabaa ofii, gameessa ofii osoo lubbuudhaan jiru galateeffachuun waan baay'ee baratamaa miti. Keessattuu aartii Oromootiin wal qabate artistoonni yeroo isaan hospitaala seenan, yeroo isaan siree irratti hafan, yeroo isaan dagataman namni wal ka'ee lakkoofsa baankii wayii qabatee dhufee rakkoo akkanaati irra jira yaadee garuu jedhamaati ture. Amma garuu Alii irratti kabaja isaaf malu kabaja inni waggoottan 60 oliif aartii Oromootiif uummata Oromootiif akkasumas aartii Itoophiyaatiif illee inni gumaache yaadachuudhaaf beekamtiin kun kennamuun isaa akka waan gaariitti miidiyaaleenis namoonni sirna kanarratti argamanii namni jajjabeeffamee sirriidha fiisha sirratti namni jajjabeeffame sunis jechaadha haala miira ofii ibsachuu danda'uun jechaadha. Tokkoffaa namni sun galata uummata kana biraa qabu kabaja uummata biraa kana biraa qabu sirna guddaa akkanarratti arguun isaatu waan guddaadha osoo lubbuun jiru. Kanaafuu sirna fuulduratti illee wanti kun aadeeffatamuu waan qabuudha. Dhimma Aliidhaan wal qabatu osoo kanumarratti gudduffinee gaarii natti fakkaata fi bareedaa sa'aatii qabnu wajjiniin gara ajandaa keenya lammaffaatti haa ceenu daawwattoota keenya kan hordofaa jirtan qophii Sona Miidiyaa OBN irraa simbira ga'uudha. Ajandaawwan jajjaboo lammaffaa biyya keessaa qaban keessaa tokko waa'ee hidha haaromsaati. Miidiyaaleen maxxansaa miidiyaaleen biroodkaastii hedduunis dhimma kana qabatanii ba'aniitii jiru. Fakkeenyaaf The Ethiopian Herald gaazexaan jedhamu maxxansa isaa torbee kanaatiin Ethiopia says GERD second feeling inevitable jechuudhaan baaseera. Kun ibsa ministeerri haajaalaa akkasumas ministeerri bishaanii waliin ta'uudhaan dippiloomaatota Afrikaatiif kennan wayifachuudhaan kan inni qabatee ba'e.
kanaan cinaattis immoo akkasuma ministeerri bishaan jallisii fi enerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalatillee miidiyaaleedhaaf ibsa kennaniiti kan isaan turani kennameera. Egaa ijaarsi isaatti fufee amma naannoo 78 tuqaa 3 irra ga'uu isaati kan ka'e. Eeyyeen ijaarsi waliigalaa 78 ol darbuusaa Injiinar Silashiin kaasaniitiin jiru. Egaa kun kan ta'ee jiru haala Suudaanii fi Ijipt karaa marii karaa virtuaaliin karaa garaagaraatiin takka jalqabamaa takka duubatti harkifataa haaluma jiruuni. Haa ta'u malee mariin kun gaggeeffamu malee biyyoonni lamaan kunneen ammallee haalli fedhii isaanii ittiin ibsan hanga ammaa hin jiru guutumaan guututti jechaadha. Itoophiyaan akka ijaartu haalli ittiin itti jedhan guutumaan guututti hin jiru. Haatuma sana keessa amma Itoophiyaan marsaa lammaffaadhaaf nan guutatti deemaa jirti. Kun egaa isaan kanarraa kaanii keessattuu biyyoota yaa'a garagadii jedhamanii beekaman kunniin miidiyaanis akka gabaasanitti yeroo baay'ee ka'umsa kan godhatan waliigaltee bara 1929 fi akka lakkoofsa faranjootaatti bara 1959 Sudaan fi Ijipt qofa fayyadamaa waliigaltee godhudha. Kun immoo yeroo kolonummaa keessa biyyoonni Afrikaa hedduun dhimma ofii murteeffachuu hin dandeenyetti biyyoonni Awurooppaa koloneeffatan murteessaa turanitti kan taa'edha. Keessattuu immoo waliigalteen kun Sudaanii fi Ijipt akka waliin fayyadamanii taakaa'u malee bara sana jechaadha. Ijipt immoo irratti veetoo paawar akka qabdutti ni ka'a waliigalteen kun jechaadha. Tokkoffaa waliigalteen kun Itoophiyaa hin mariisifnee yaa'a bishaanichaa harka 80 kan qabatte yeroo san amma garuu isaan waliigaltee kana haala fedhuun Itoophiyaa irratti dhiibbaa gochuu barbaadu. Kanaaf mariiwwan yeroo garaagaraatti osoo Itoophiyaan ijaarsa kana itti fuftee jirtuyyuu kan milkaa'uu hin dandeenye haalli ittiin jedhamu ni jira. Ijaarsi isaa osuma kanaan jiru lakkoofsa amma jenne kanarra harka 78 ga'eera. Waxabajjii dhufutti gara 81tti wal guddisuudhaaf hojjetamaatti jira. Hojiin siviilii isaa 91 akka xumurames ka'ee jira. Yeroo ammaa tarbaayinoota lama fayyadamuudhaan ganna dhufutti keessattuu adoolessaa fi hagayya keessa anniisaa jalqabaa maddisiisuudhaaf illee hojjetamaa kan jiru ta'uu isaati kan ka'e. Wanna matikaasti kun akkuma jirutti biyyoonni lamaan kunniin mariiwwan godhaman danquudhaaf ijaarsa hidhichaa duubatti harkisiisuudhaaf tattaaffiin godhan akkuma itti fufanii jiranitti Itoophiyaan garuu ganna dhufullee akkaataa waliigaltee kana duraatiin marsaa lammaffaadhaan bishaan yoo xiqqaate kiubiik meetirii biliyoona 13.5 qabachuudhaaf hojjechaa jirti. Maalan isaan kaasanii ammas ejjennoon keenya jedhan bishaan kana qixxeetti waliin fayyadamnaa ejjennoon Itoophiyaa garuu gama Suudaanii fi gama Ijiptii wanti ka'aa jiru nu qofti haa fayyadamnu isin iyyummaa keessa tura kan jedhu kan isaan ka'anii waan garagaraa lamaan kaasuudhaan Injiinar Silashii Baqqalaa yaada isaanii keessatti maal jedhan Suudaan fiixee tokko harkisti Ijipti gara fiixee tokkotti harkisi. Ekspertoonni lama jiru ekspertoonni biyyoonni sadee waliin kaa'atanii dhimma kana akka qoratan kana dura taasisan jiru. Maal kaasti Suudaan ekspertoota kanneeniif gaheen addaa kennamuufi qaba. Gahee addaa kennameefi yoo isaan hin hojjenne ani waliigalteen kuna keessaa ba'uu hin danda'a waa'een bishaan ganna dhufuutillee na yaachisa waan jedhu kaasti. Ijipti immoo garana maal jetteedhaan isaanoo kaasaniif isaanii keessatti lakki ekspertoota kanaaf roolii yookiin gahee addaa kennuuf hin qabnu waltajjiin mariin biyyoota sadeen kanaan geggeeffamuu qaba waan jedhu kaasti. Amma yaadni biyyoota kana lamaan yoo ilaaltu fiixee lamarra jira. Kuni maaliifi ta'ee jedhanii Itoophiyaa jidduu kanatti gara tokkotti akka ishiin hin deemne gochuudhaan ijaarsi hidhichaatillee harkifataa ta'e biyyattiinis tasgabbii dhabdee rakkoo keessa seenaa akka deemuuf isaan kaasanii garuu nuyi jedhan. Hanga ammaatti yeroon torba waltajjiin geggeeffameera. Amajjii 2 qofa dura jechuudha. Ammas waliigaltee itti fufna qaama yookiin dhiibbaa qaama alaatiin dhufu ittisa. Kanaaf osoo harkaan kennin garuu biyyoota sadeen qofa marii ilaallatu irratti hundoofnee ijaarsa keenya itti fufna jechuudhaan kaasaniitti jiru. Yaa ta'uti duulli karaa propagandaatii fi ammas shirri keessattuu gara Ijiptiin xaxamaa jiru itti fufee jiraadha waan isaanii. Iyyeen shira kana karaa garaagaraatiin ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf amma qaamoleen biyyoota alaa positively adeemsa Itoophiyaan deemaa jirtu deeggaranis yookaan immoo michooma gaarii Itoophiyaa wajjin qabanis jechuu dandeenya. Biyyoonni kunniin haalli ittiin jedhan qaama sadaffaa alaa osoo hin ta'in biyyootum sadeen kun haalli ittiin waliin mari'atanii marii isaanii dhimma ijaarsa isaa irratti illee amansiisummaa ijaarsa kanaa irratti qulqullina isaatii fi yaaddoo hin qabaate jedhanii biyyoonni lamaan yaa garagadii kaasan kana haala amansiisuu danda'uun mariin biyyoota sadeen gidduutti kaa'amuu adeemfamuu qaba. Yoo baay'ate qaama isaa biraa dabalamuu kan qabu gamtaa Afrikaa qofa akka ta'etti haalli ittiin ka'u ni jira. Ijipt karaa garaagaraatiin ni deemti kanaan dura haalli gara USA'tti geessite USA'n dhiibbaa karaa garaagaraatiin deeggarsa Itoophiyaatiif taasifamu ta'uu danda'a. Itoophiyaa harka kennachuudhaaf keessattuu karaa hoogganaa Tireezarii Ameerikaatiin yookaan immoo mana gimjaa Ameerikaatiin dhiibbaan irratti godhame laayyoon turre. Dippiloomaasii cimina dippiloomaasii yeroo san Itoophiyaan qabduun kan harka fashalaa'ee
karaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniitis yoo ta'e gamtaa Awurooppaallee dhiibbaan irratti godhe dhimmi kun karuma biyyootaatiin ilaalamuu qaba jedhamee haalli ittiin dhiibamee ni jira. Ijipti gara biraatiin yaaddoon ishee yookaan immoo fiixee lamatti kan argistu takka gara Sudaan gorti. Gara biraatiin Sudaadhaan walii faallaa fakkaachuudhaan fiixee lamatti haalli ittiin argistu ni jira ammas. Miidiyaaleenis kan xiinxalan yeroo baay'ee waanuma kana keessattuu Ijipti rakkoon siyaasaa keessoo biyyattii ni jira. Rakkoo siyaasaa keessoo biyyattii kana dhimmi ummanni Ijipti immoo harki 95 ummata miliyoona 115 ol isheen qabdu keessa harki 95 bishaan Naayil irratti akka utubamee jiru ni beekama. Haa ta'u malee ummata siyaasaan hooggansa biyyattii yookaan immoo siyaasa biyyattii irratti mormii fi mufaatuu qabu kana karaa bishaan laga Naayil kana ajandaa gochuudhaan umrii dheereffachuu barbaada. Rakkoo siyaasa biyyattii hiikkachuu kan hin barbaanne. Kanaaf mariitti takka deebi'u gaafa siyaasni biyya keessaa cimu dhimmi gara ollaatiin gara mormitootaa fi rakkoo nageenyaa gara daangaa Liibiyaatiin Ijiptitti jiru jira. Kana hunda dhokfachuudhaaf jecha Ijipt bu'uura uummata ishee harka 95 ta'e kana laga Naayil takka hin ol kaawwatti takka hin baasti kanaan umrii kana qofaan hin dhaabbatu Tolasaa fakkeenyaaf amma Anaadooluu wabeeffachuudhaan AA.com maddi odeeffannoo jedhamu wanni inni baasee jira waan lama gooteedha tokkoffaa Itoophiyaa keessatti nageenyiif tasgabbiin akka hin jiraanne hojjetteedha keessattuu kana kan gootu qaamolee mootummaadhaan mormii qabanii harka wayyaa jalaatiin deeggaruudhaan biyyattiin tasgabbiin akka hin arganne hojjechaa jirti waan jedhu kaasaa lammaffaa irratti immoo biyyoota ollaa Itoophiyaa irratti akka kakaan gochuudhaan Itoophiyaan biyyoota kana wajjin gara wal dhabdeetti sente wantoonni sasalphaan kanaan dura osoo furmaata guutuu yookaan immoo waaraan argatiin turan sana tuttuquudhaan agraaveet gochuudhaan akka deebi'anii kan gochuudhaan Itoophiyaa biyyoota walitti buusuuf deemteedha. Kanaaf moo gootu immoo karaa nama dhuunfaatiinis karaa dippiloomaatiinis hojiilee akkanaa kana bal'istee galaa jiraachuu kaasaa injiinar Silashii Baqqalaanis waan kaasan keessaa tokko keessattuu Keeniyaa fi Somaaliyaa waliin akka waan wal dhabdeen jiraachuuf deemuu gootee dhiyeessiteedha. Keessattuu Keeniyaa wajjin wal qabatee gibee 1 2 3 wal qabatee akka waan bishaan asitti Itoophiyaan jallisiidhaaf itti fayyadamaa jirtu fi haroo Turkaanaa irratti akka waan dhiibbaa geessutti gootee wanni ishii fakkeessitee gara saniin kaastu jira. Ammas immoo gamanaan keessattuu dippiloomatiin ishii USA jiran Aswaan irratti bishaan kiibiik meetirii 100 irra ta'oo ta'e akka waan qotee bultoota 200 olii buqqisuu danda'utti wanti isaan kaasan jira. Dhugaan jiru garuu saayinsiidhaan qoratamee kan bira ga'ame bishaan kun Itoophiyaas fayyadee Sudaanis fayyadee Ijiptis fayyadee sanirraa darbee gara galaanaatti kan dhangala'u ta'uusaa dhimma siyaasaatii fi dhimma rakkoo keessoo ishiitti tasgabbeessuudhaaf gootee Ijipti fayyadamaa akka jirtu kan isaan kaasanii Daily Monitor, The Ethiopian Herald biyya keessaayis gaazexeessonni fi miidiyaaleen maxxansaa kan biroo qabatanii jiru gara ajandaa itti yaada barroonni dabaltoo jiraachuu dhimma hidha haaromsaa kana gara boodatti illee dhimma gamtaa Afrikaa yaa'ii isaatiin wal qabate keessattuu durataa gamtichaa gara fuulduraatti waggaa itti aanuuf hoogganan haaraa filataman kanaaf illee hojii manaati jedhee akka yaaddutti kan ka'e dhimma waa'ee hidha haaromsaa kana waan ta'eef gara boodatti ilaalla miidiyaaleen kamtu tuqe kan jedhu mata duree itti aanutti kan dabartu kabajamtoota daawwattoota keenya ammas kan daawwachaatiin jirtan sona miidiyaatiif saabalaayinaaf Tolasaa miidhagsaa sona miidiyaa irraattis waliin turaatiin jirra. Dhimma biyya keessaatiif ajandaa yookaan immoo mata duree miidiyaaleen hedduu torbee kana gabaasan isa sadaffaatti darbuuf jenna waa'ee talaallii COVID sadarkaa addunyaatti biyyoonni amma danda'aman keessattuu biyyoonni guddatan talaallii kana doozii amma uummanni isaanii barbaadu kan amma dinagdeen isaanii hayyame of harka galfachuudhaaf deemaa jiran kanarratti kan xiyyeeffatu Itoophiyaanis hanga bitooteessa irratti lammiilee yookaan immoo namoota doozii miliyoona 9 namoota ta'an ittiin talaaltu of harka galfachuudhaaf qophaa'u ishee Dr. Liyaan torbee dabarsine kana keessa karaa miidiyaatiin himaniiru miidiyaaleen baay'eenis qabatanii ba'anii. Miidiyaalee maxxansaan duratti argaman keessaa tokko kan ta'e gaazexaa biyya keessatti afaan Ingiliffaatiin maxxanfamu The Daily Monitor Nation plans to vaccine 20% of population in 2021 waan jiru qabatee beera biyyattiin lammiilee ishii harka 20 ta'an talaallii COVID akka argatan gochuuf taati waan jedhu biyya keessaas miidiyaaleen akka EBC Faana akkasumas gaazexaan Capital illee dhimma kana qabatanii ba'anii jiru. Qormaatota jajjaboo addunyaan yeroo ammaa itti jirtu keessaa tokko dhimma vaayirasii koronaati. Gama tokkoon talaalliiwwan garaagaraa argachuudhaaf tattaaffiiwwan taasifamaatii jiru. Gama biraatiin immoo gosti vaayirasii kanaa haaraan itti dhufee ammas immoo addunyaadhaaf akkaataan itti yaaddoo ta'aa jiru jira. Gama biraatiin ammas immoo biyyoonni jajjaboon qorannoo yookiin talaallii kana argachuudhaaf qorannoo kan gaggeessuuf deemanis isaanii
faayinaansiis kan qaban isaanii egaa argatanii boodas immoo jalqaba uummata isaaniitiif jechaa waan jiraniif keessattuu biyyoota warra reef guddachaa jiran kanneen akka ardii Afrikaa fi Eeshiyaa keessatti argaman kanaaf yaaddoo guddaa ta'eetii jira. Keessattuu Afrikaadhaan wal qabatee mata dhukkubbii guddaadha waltajjii gamtaa Afrikaa kanarratti waan keessaa tokko. Egaa akka addunyaatti hanga ammaatti namoonni miiliyoona 100 fi miiliyoona 8 ol ta'an vaayirasii kanaan qabamaniiru. Miiliyoona 2.3 kan ta'an lubbuu isaanii dhabanii jiru. Gara biyya keenyaatti illee finnee yoo ilaallu hanga ammaatti qofa lubbuu lammiilee 2,171 fudhateera gabaasa kaleessa galgalaatiin waan jiruun Itoophiyaa keessatti illee rakkoo guddaa ta'eetii jira. Yaa ta'uuti garuu talaalliin dhufuu fi baay'inni lammiilee talaallii kana barbaadanii walgitaa hin jiru dhimma gara fuulduraatti illee xiyyeeffannaa barbaadu akka ta'edha miidiyaaleen kan kaasaa jira. Eeyyeen Dr. Liyaan wayita ministeerri fayyaa Itoophiyaa wayita dubbatanitti achirratti miidiyaalee hedduutu gabaasa akkuma ati jetti kan biyya keessas kan biyya alaa Afrikaan News faa Euro News faa haalli itti Reuters faa haalli ittiin gabaasan ni jiru. Egaa wayita kanneen ilaaltu wanti baay'eensaa kan qabatanii ba'an gosti talaallii sirumayyuu yeroo baay'ee wanti Afrikaatti raawwatamu kun ni qeeqama. Miidiyaadhaanis jechaadha. Amma biyyoonni kanneen humna qabanii fi akkuma ati jetti qorannoodhaan dursan yookaan immoo fandii guddaa qaban hamma danda'aman deemaniiru. Kanneen akka Ameerikaa warshaaleen qorichaa hedduun isaanii United States of America keessa jiru humni oomishaa isaanis kun Chaayinaadhaa kun Jarmanii. Haa ta'u malee parsantiidhaan hamma uummataa hedduu talaaluudhaan ammas kan dursaa jirtu Israa'el. Uummata ishee keessaa dhibbantaadhaan wayita ilaalamutu jechaadha. Afrikaatti wayita deebinutti egaa Afrikaan waliigala qoricha yookaan immoo dawaa hedduu barbaadi. Itoophiyaan kana keessa yoo xiqqaate Itoophiyaan lammiilee ishee talaaluudhaaf birriidhaan biliyoona 13 akka ishee barbaachisuudha kan himamu. Doolaara wayita fudhanne doolaara miliyoona 328 akka dhiyaatudha. Egaa Itoophiyaan kan abdii godhattee amma bitootessatti talaallii yoo xiqqaate doozii miliyoona 9 of harkaan galfadha kan jette kanaaf inni guddaan talaallii koovid kanaaf kan ittiin argachuu dandeessu karaa Covax dhaabbata gaavii biyyoota hiyyeeyyii tiif dhiyeessii dawaatiin beekama. Kanaan duras Covax waliin ta'uudhaan Itoophiyaas ni deeggara jedhameera. Garuu qorichi yookaan talaalliin kun kan biyya kamii akka ta'e hin beekamne. Gara biraatiin garuu tilmaamni gamanumaa bahee jiru maalinni Covax fi gaaviin dhiyeessii biyyoota hiyyeeyyiidhaaf godhan kunniin qoricha doozii harka caalu jechaadha. Fakkeenyaaf akka daataadhaan himametti doozii miliyoona 330 Afrikaadhaaf yookaan immoo biyyoota hiyyeeyyii keessa doozii miliyoona 240 kan AstraZenecaati. AstraZenecaati miliyoona 1.2 immoo kan Pfizer Biotech. Kanaafuu harki hedduun akkanumatti wayita ilaalamu Itoophiyaan illee karaadhuma Covax kanaan fudhattee ergatee AstraZeneca dha jechaadha. AstraZeneca immoo haalli ittiin qeeqamus ni jira. Dr. Liyaan garuu gosti talaallii hunduu guutumaan guutuutti ni fayyisa kan jedhame hin jiru. Hunduu adeemsa keessa qorannoon kun hanga amma bu'aa qabeessummaa isaatu ilaalame dhawaatamuu qorannoon kun kan itti fufee jiru waan ta'eef kuni gaariidha kuni gaarii miti wanni jennee qeeqnuuf hin jiru dooziiwwan karaa deeggarsaatiin dhufan kamiinifuu jechaadha. Biyyi keenya karri biyya keenya banaadha. Lammiilee keenya akkuma jedhame bara 2021 jechuun hanga amajjii dhufuutti jechaadha. Amajjii bara dhufuutti bara 2014 jechaadha. Lammiilee Itoophiyaa harka 20 talaaluudhaaf dirqama doozii miliyoona 9 kan hanga bitoota 7 harka keenya galfachuun murteessaa ta'a haalli ittiin jedhanii ibsan ni jira. Egaa keessattuu lakkoofsa lammiilee Itoophiyaan qabdu wajjin wal qabatee dhibbeentaan 20 lakkoofsa baay'ee xiqqaadha. Kanaanis isaanis ibsa keessatti kaasaniiti jiru. Lammiilee daran saaxilamoo ta'eef dursa akka kennamullee ka'eera. Keessattuu ogeeyyii fayyaatiif hojjettoota tajaajila hawaasummaa irratti hojjetaniif barsiisotaaf hojjettoota geejjibaatiif maanguddoodhaaf akkasumas qaamolee nageenyaatiif namoota dhibeewwan birootiin keessattuu namoota daran saaxilamoo ta'anii rakkachaa jiraniif akka kennamu kaasaatee kan jirani. Egaa akka addunyaatti fudhannee olaalle qorannoowwan hedduun taasifamaatee jiru talaallii argachuudhaaf hanga ammaatti garuu 20 kan ta'an eeyyama kan argatan akkasumas immoo eeyyama fixachuudhaaf adeemsarra kan jiran jiru. Yaa ta'uuti gara Itoophiyaatti fudhattee olaaltu lakkoofsi namoota qabamanii dabalaa jira. Lakkoofsi namoota lubbuu isaanii dhabaniitis akkasuma dabalaatii jira. Yaa ta'uuti hawaasa biratti of eeggannoon taasifamaa jiru laafaa dhufee jira. Akkasumas qaamuma mootummaa biratti illee to'annoo fi hordoffiin keessattuu akka yeroo jalqabaatti ajandaa godhatee mootummaan sirriitti hojjetamaa ture. Laafinsatu mul'ata keessattuu amma baankiidhaan alatti seektaroota tajaajila kennan keessatti laafinatu mul'ata keessattuu seektarri geejjibaa kan namni hedduun ittiin deddeebi'aa oolu daran saaxilamaadha. Talaaliidhaan wal qabatee akkuma ati kaaste qeeqawwan garaagaraa ba'aa jiru gamanuma. Amma AstraZenecaadhaan wal qabatee maaltu ka'e Afrikaa kibbaa keessatti namoota 748 akka talaallii kana fudhatan godhamee ture.
odeeffannoo New York Times qabatee baheen jechuudha. Yaa ta'uti namoonni 19 deebamanii gosa vaayirasii haaraa kan B1351 jedhamuun deebanii qabamaniitii jiru. Hangam talaalliiwwan kunniin vaayirasii koronaa kanarraa guutumaan guututti keessattuu gosa vaayirasii koronaa haaraa amma Afrikaa kibbaatti argame kanarraa fayyisuu danda'an jedhus baay'ee gaaffii keessa seenaati kan jiru. Gama tokkoon xiyyeeffannaan amma namni kennaa jiru yoon fooyyofne miidhaa geessuu akka danda'u akkasuma gama wanni nama tagasisa. Akkanumatti ilaaluu wayita dandeenyuti jechaadha. Waggaa gara waggaa tokkotti amma Itoophiyaa dhumattuu hojiin COVID-19 ittisuudhaan wal qabate hojii ittisaa hanga ammaa kan hojjetame akka hin babal'anneef jechaadha. Erga Itoophiyaa keessatti argamuun isaa himame booda gara waggaa tokkotti deemaa jira. Waggaa tokko kana keessatti hojiiwwan hojjetaman wayita ilaalamu dawaan isaa yookaan immoo tajaajilli mana fayyaa erga gahanii booda nama qabame sanaaf taasifamuun osoo hin ta'in hanga ammaatu kan uummata kana baraaruu hin danda'ame akka maaliif akka gabaasni dhaabbata fayyaa addunyaa baasetti lammiilee 143 hanga 144 gidduu kana kan jiru Itoophiyaatti hanga amma kan qabamanii jiran jechaadha hanga sa'aatiif nuti gabaasa kana ilaalleetti jechaadha. Kanaafuu kuni kan ta'uu danda'e tajaajila mana yaalaatti kan taasifamuun osoo hin ta'in hubannoo uumuu jalqaba hojjetameen. Maaksii godhachuu, saanitaayizara fayyadamuu, harka yeroo yeroon dhiqachuu, fageenya walirraa eeguu kunniin ji'oottan lamaan sadeen jalqabaa irratti keessattuu immoo sochii hin barbaachifne callisanii waliin oolurra hamma danda'ame sochii hin barbaachisaa fi murteessaa hin taane irraa of ittisuudhaan hojiin hojjetame babal'ina kanneen akka biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti jalqaba uumame san hambisuudhaan babal'ina vaayirasii kana xiqqeessuun danda'ameera. Kun murteessaadha. Ammallee keessattuu immoo gosti vaayirasii haaraa kan Afrikaa kibbaatti erga namoonni talaalamanii booda isa haaraadhaan qabamu kun Itoophiyaatti waan ta'uu hin dandeenyeef hin jiraatu of eeggannoon duraan taasifame sun hojii uumuu baate. Ilma gosti vaayirasii haaraan kun tolosaa dubbii keetirratti hanga ammaatti gara biyyoota 32 ga'eera. Gosa vaayirasii koronaa isa jalqabaatiinis immoo wal bira qabamee yoo ilaalamu dandeettiin ariitiidhaan faffaca'uu isaatis akkasumas immoo dandeettiin nama ajjeesuu isaatillee kan duraarrallee baay'ee cimaa akka ta'e ni ka'a. Eeyyeen kana malees immoo guutumaan guutuutti amalli isaas akka vaayirasii koronaa isa COVID-19 kanatti hin baramne haalli ittiin jedhamu ni jira. Kanaafuu Sirumayyuu dhaabbanni fayyaa addunyaa bara dhiyeenya kana gara Chaayinaa bakka vaayirasichi jalqaba argame Wuhaan itti deemuudhaan laaboraatoorii keessaa kan miliqee ba'e osoo hin ta'in bineensota irraa kan ka'edha. Ka'umsi immoo bineensa irraa akkamitti gara namaatti dhufee bakka kamitti dhufee inni qorannoo biraa kan barbaadudha gabaasa akkasitti mul'isu baaseera. Odeeffannoo makaleessa immoo miidiyaaleen addunyaa qabatanii baaniin ammas gosti vaayirasii haaraan kan bira Eeshiyaa keessatti tamsa'uu akka danda'u ogeeyyiin fayyaa akeekkachiisa biraa kennaniitii jiru. Hangam dhimmi kun ammas addunyaan akka hin to'anne hangam qorannoowwan taasifamaa jiranillee hanga ammaatti guutumaan guututti talaallii kana fayyisuu hin dandeenye hundaafuu gara biyya keenyaatti aruu nuti isa waan ta'eef ajandaan keenya murteessaan of eeggannoo taasifamudha. Of eeggannoowwan taasifamuudha dhiyeenya sochiin eegalame tokko jira. Maaksii malee tajaajila hin kenninu wanti jedhu jira. Ammas waajjiraalee tokko tokko keessatti balbala irra yoo seentu maaltu jira maaksii malee tajaajila isin hin kenninu jedha. Yaa ta'uti garuu hojjetaadhumti keessa jiru sunu innumti taaksii innumtu godhatu kan biraa immoo hawaasumti seenullee immoo maaksii godhachaatti hin jiru. Egaa of eeggannoon barbaachisaa akka ta'e kanumaan yaa tuqnu gara ajandaa keenya arfaffaa qophii sona miidiyaalee keenya irraatiin laallutti yaa dabarru dhimmoota biyya keessaa kanumaan goolabne gara ardii keenya Afrikaatti dabarraa gaa gamtaan Afrikaa gamtaan uummata biiliyoona 1.3 ol bakka bu'u tibba kana yaa'ii idilee isaa 34ffaa karaa viidiyoo konferensiitiin sababa vaayirasii koronaa kanaan geggeesseetti jira. Kunis dhimma miidiyaaleen jidduu kana qabatanii ba'an keessaa tokko The Daily Monitor, allafrican.com, african.org miidiyaaleen kanneen birootillee dhimma kana qabatanii ba'aniitti jiru mee waan muraasaa kaasu. Eeyyee miidiyaaleen egaa kana malees The Ethiopian Herald illee haalli ittiin bal'inaan qabatee jira. Ethiopian Herald sirumayyuu erga yaa'ichi xumuramee booda maxxansa isaa kibxata darbeetiin kan qabatee ba'edha. Durataa gamticha haaraa filataman Felix Tshisekediidhaaf kan pirezidaantii Dimokiraataa Riippaabilika Koongootiif hawwii gaarii Dr. Abiy Ahmed ministeera muummee Itoophiyaa ibsan yookaan immoo hawwaniin kan qabatee ba'udha. Itoophiyaa desires of working with new AU chairperson jedhanii haalli ittiin baasan ni jira. Egaa achirratti kanuma Dr. Abiy dubbatan kana jalqaba akkasumas san booda gara wannaatti adeemnu gara maalirratti xiyyeeffate akkamiin gaggeeffame sanbata lamaan kan jedhu akkaasu. Dr. Abiy kan jedhan Felix Tshisekediidhaaf wanta gaarii yookaan immoo hojii gaarii isin hojjettan kamiyyuu Itoophiyaan ni deeggarti.
hawwii jedhudha kan isaaniif dabarsan. Egaa kana jechuun isaanii keessattuu turtii waggaa tokkotti kan geggeeffamu kan geggeessitoonni walirraa fuudhanii qaxanaa Afrikaa jiruun fakkeenyaaf amma tibba darbe waggaa darbeef Cyril Ramaphosa Afrikaa kibbaatirraa qaxanaa Afrikaa kibbaa kana bakka bu'uudhaan gaggeessaa turaniiti jiru. Amma gara giddugala Afrikaa kanatti waan dhufe fakkaata. Felix Tshisekediin aangoo fudhataniiti kan jiranii 2006 kaa'ee gamtaan Afrikaa waan kana kan godhe yeroo sanatti Suudaan humnaan naannoo ba'a Afrikaa kana bakka buutee filatamuudhaaf tattaaffii gochaa turte. Wal dhibdee yeroo san uumameen 2006 kaasee qaxanaa Afrikaa kana naanna'aa akka taasifamu ta'eeti jira. Bifa saniin jechuudha barana gara giddugala Afrikaatti kan dhufe asuma wal qabatee filannoon komishinara gamtaa Afrikaatillee taasifameeti jira. Muusaa Faakii Maamatis yeroo lammaffaadhaaf komishinii gamtaa Afrikaa kana akka hoogganan filatamaniiti jiru. Egaa muummichi ministeeraattis akkasumas muummichi ministeeraa itti aanaa fi ministeerri haajaa alaatillee ergaa baga gammadanii dabarsaniiti jiru. Akkuma kaaste hojii gaarii isaan hojjetaniif hojiilee jajjabeeffamuu qaban isaan hojjetaniif Itoophiyaan waliin taatee ni hojjetti jechuudhaan kaasaniitii jiru. Kana wal qabatee miidiyaaleen garaagaraa dhimmoonni xiyyeeffannoo gamtaa Afrikaa bara dhufuu barbaadan maali waan jedhan waan isaan qabatanii ba'an jira. Dhimmoonni siyaasaa xiyyeeffannootti darbii garuu asirratti wanni kaasuu dandeenyu jalqaba mootoon yaa'ii gamtaa Afrikaa bara 2020 darbee waggaa tokkoof qabatee ture bara Cyril Ramaphosa hooggananiiti jechaadha. Maal ture kan jedhudha silencing zagan kan jedhu ture. Garuu wantoota silencing zagan yookaan immoo sagalee rasaasaa kamiyyuu dhagaamuu hin dandeenye irraa bilisa taatee Afrikaan dabarsuu hin dandeenye. Wantoonni suniin amma keessattuu nama haaraa dura taa'ummaa filataman kana rakkoo biyya isaanii keessa jirurraa jalqabee hanga silencing zagan mootoo bara 2020 sana hojiitti jijjiiruu isumayyuu bara 2021 kana keessatti wantoota gamtichatti hojii guddaa yookaan immoo isa eeggatan jedhamanii ka'an keessaa tokko Felix Tshisekedi rakkoo Dimokiraataa Rippaabilikii Koongoo keessa jiru, Afrikaa giddugaleessa keessa jiru, rakkoo gara Chaad jiru, rakkoo gara Afrikaa bahaatirra jiru. Kun daawwalmoo rakkoo COVID-19 jedheeti takka lama tarreessee miidiyaaleen xiinxalanii baasaniiru. Aljazeeraa, BBC, miidiyaalee idil addunyaa hedduus wanta ilaalanidha wanna kun. Keessattuu amma tokko nageenya wal qabateeti silencing zagan jedhamee haa ta'uti garuu sirna bakka baay'eetti sagaleen qawwee sagaleen dhukaasaa sirriitti bara itti dhagaame. Ammas baha Afrikaa kanarraa yookaan wal dhabdeen naannoo daangaa Keeniyaa fi Somaaliyaa jiru. Ammas furmaata akka eeggatu hojii isaanii keessatti ka'eeti jira. Wanni daangaa Itoophiyaa fi Suudaan irratti wal qabatee jirus akkasuma furmaata kan barbaadu ta'uu isaati kan ka'u. Rakkoon keessoo Suudaan keessa jiru mataa isheetti keessattuu ce'umsa Suudaan taasisaa jirtuun wal qabatee innis hojii xiyyeeffannaadhaan gamtaan Afrikaa bara dhufu hordofuu qabu akka ta'es miidiyaaleen kaasaniiti jiru. Sochii shororkeessitoonni keessattuu naannoo dhihaa Afrikaa Afrikaa naannoo gammoojjii Saahel keessatti bal'inaan gaggeeffamaati jira. Afrikaa darbee nageenyuma addunyaatiif wanti sun yaaddessaadha jedhamaati kan jiru. Keessattuu biyyoota dubbattoota Francophone jedhaman kanneen keessatti jechaadha. Kun ni deeggaru. Warri Francophone warri dubbatani isaaniif yaaddoodha. Warri keessattuu immoo kolonummaa France jala turan jechaadha. Yeroo baay'ee rakkoonni gamtaa Afrikaatiin wal qabatee bahu qeeqni gamtaadhumti mataa isaatiin ni qeeqama. Innumtuu rakkoowwan Afrikaa keessa jirani aangoo qabaatee humna qabaatee sirreessuurratti ni hamatama. Lammaffaa immoo dhugumaan cichanii akkaataa barbaadamuun faayidaa fi dantaa Afrikaa irratti hin hojjetanii jechuudha jechuun itti qeeqaman ni jira. Yaa ta'uti osuma haala kanaan jiru egaa gamtichi hojiirra jiraate dhimmoota xiyyeeffannoo argachuu qaban jedhamanii kan amma ka'anii anatti kaaste kun kan biraa naannoo kaaba Afrikaatiin wal qabatee dhimmi Liibiyaa ammas UN illee harka keessa galfateera. Garuu tasgabbii waaraan hin argamne Liibiyaadhaan wal qabatee waggaa kudha geesseerti. Liibiyaan akkaataa tasgabbiin abdee dirree lolaa, dirree jeequmsaa, dirree namoota biyyoota Afrikaa irra darbamee sirumaa akka jedhamutti Liibiyaa keessa yeroo ammaa kana yoo takkaa lamaan abbaan itti kenname kinoo hoogganaa mandaraa haala sadarkaa jedhin jedhamuun bara Gaadaafii biyyattiin abbaa irree ta'us nama tokko jala turte amma garuu namoota 900 ol jala galteerti jedhama. Hooggantoota 900 oltu garee garaagaraa hoogganaa jedhameeti himama Liibiyaa keessatti. Kan hooggantoota biyyattii keessaa kun hafee immoo haalli Tarkiin, haalli Itaaliin, haalli Ameerikaan mataa ishii, haalli Firaans harka keessa Liibiyaa keessa galfatanii jira. Ijipti cinaa saniin ni jirti. Dhimmi nageenya ishii na yaaddessa jettee ishii illee takka ni galti takka ni baati. Kanaafuu dhimmi Liibiyaa kun waggaa 10 ol darbeera. Ammas qormaata guddaa gamtaa Afrikaa isa eeggatudha. Inni biraan tokko ammas kan bal'inaan kaasuu dandeenyu dhimma COVID-19ti. Uummata biliyoona 1.3 hiyyummaa keessa jiru akkamitti talaallaan gamtaa Afrikaa hojii isa eeggatudha jedhameera.
Kan biraa waa'ee carraa hojiiti miidiyaaleen kan kaasanii the crisis group dhaabbanni jedhamullee waan kana odeeffannoo kana qabatee beetii jira. Afrikaa keessaa dhibbeentaan 60 dargaggeessa yookiin namoota umrii isaanii waggaa 25 gadiiti. Baay'een isaanii barachaati jiru, mana barumsaati jiru, eebbifamanii ba'aa jiru. Yaa ta'uti garuu gara alaatti yoo dhufan tokkoffaa aadaan carraa hojii uumachuu ardittii keessatti ammallee gadi aanaa ta'uu isaatiin wal qabatee. Lammaffaa hojii uumachuufis immoo dhiyeessiin dhaabbilee faayinaansiitiin wal qabatu laafaa ta'uu isaatiin wal qabatee. Sadaffaa irratti aadaan hojii uumachuu irra hojii mootummaa eeggachuutti illee daran bal'aa ta'uu isaatiin wal qabatee baay'inni kun akkuma carraa gaariis ta'u nageenya ardittiifis tasgabbii ardittiifis yaaddoo biraa waan ta'eef kunis dhimma xiyyeeffannaa biraa barbaadu jedhamee akkaataan inni itti ka'aa jiru jira. Godaan isaanis wal qabatee garuu godaan isaa osoo hin darbiin dura dhimmi rakkoo carraa hojii uumuu kun amma namoonni umrii 25 kun waggaa 5 waggaa 10 booda bara 2030 ta'e tagaamu warra geessota humna diinagdee Afrikaa guddaa sochoosuu danda'udha. Gooliin Afrikaan yookaan immoo galmi Afrikaan bara 2063 tti qabates inni guddaan geessota yookaan immoo humna dargaggeessa kana guutumaan guututti hiyyummaa keessaa baasu jedheeti karoora bara 2063 jedhee galma qabate waggaa 40 qabate keessa isa tokko haa ta'u malee dhimmi hojii carraa hojii uumuu kun egaa tokkoffaa kan fiduu hin danda'amu nageenya. Saayinansiin zagansan mirkaneessuun isa murteessaa ta'a jechaadha. Sagalee rasaasaa balleessuun tokkoffaa ta'a. Waldhabdee biyyoota gidduutti waan xiqqoodhanis waan nageenya waaraa fiduu baachuudhaan kan kaawwame kanas hiikuun barbaachisaadha. Dhimma shororkeessummaa tokko deeggaraa tokko mormaa ta'e biyyoottumta ollaa garaagaraa keessatti shororkeessa biyya tokko yookaan immoo qaama biyya tokko goolii irratti uumu kun kan deeggaru taanaan ammas dhimmi rakkoo hojii carraa hojii rakkoo ta'e kana hiikuun baay'ee rakkisaa akka ta'udha kan himamu. Dhugaa rakkoo bu'uuraati carraa hojii uumamtaaf taanaan namni gara hojii isaatti waan xiyyeeffatuuf carraan inni gara riphee lolaatti yookiin gara rakkoo uumuutti yookiin gara biyyaa godaanuu barbaadutti ittiin deemu dhiphachaa deema. Kanaaf xiyyeeffannaa guddaadhaan miidiyaalee jidduu kana gabaasaa kan turanii godaansaan wal qabatee carraadhuma hojii kanaan wal qabatee biyya isaanii keessatti gammaduu dhabuudhaan dhimmoota siyaasaatiin wal qabatee hiyyummaadhaan wal qabatee lammiileen Afrikaa ammas gara biyyoota alaatti kan godaanan kanneen daangarra jiran kanneen daangarratti lubbuu isaanii dhaban kanneen qaamni isaanii baafamee gurguramee itti taphatamaa jiru hedduu waan ta'aniif xiyyeeffannaa gamtaa Afrikaa kan biraati. Dhimmi duratti ati kaastee kan The Daily Monitor qabatee ba'e waa'een hidha haaromsaa Itoophiyaatiinis wal qabatee waldhabdeen biyyoota sadeen gidduu jirus waan xiyyeeffannaa barbaadu New African Union Chair 6 into Dam Dispute jedha. Waltajjii dhumammaa kanarratti pireezidaantiin amma haaraa filataman chairperson jechuudha Felix Tshisekediinis dhimmoota irratti hojjetan keessaa tokko waa'een hidha haaromsaa kun furmaata akka argatu biyyoonni sadeen kunni waliigaltee irra ga'anii akkaataa qixatti fayyadamaa ta'an irratti ni hojjanna jechuudhaan kaasaniitii jiruuga waan baay'eedha waggaa tokko keessatti kan isaan eegatu tolasa. Eeyyeen egaa waan gabaabsinee kaasuudhaaf dhimmi Somaaliyaa fi Keeniyaa daangaadha wal qabatee jiru jira kan hidha haaromsaa kun Itoophiyaa fi Suudaan gara lamaan ilaalataa tokko rakkoon daangaa Itiyoo Suudaan ni jira. Itoophiyaan ammallee karaa nageenyaatiin jettee Suudaan humna waraanaatiin daangaa Itoophiyaa keessa humna waraanaa ishee galfachuun ifatti himameetiin jira. Egaa kun akkuma jirutti ta'ee dhimmi keessattuu ammoo walitti bu'iinsaa fi buqqa'uu Chaad, Koongoo, Seentiraal Afrikaan Rippaabilik keessa jiru kun ammas sirrachuu akka qabudha kan ka'u hundaa ol ammoo dhimmi COVID-19 uummata biliyoona 1.3 talaallii dhiyeessuu uummata miliyoona 3.6 hanga amma qabaniiru uummanni 89 du'aniiru Afrikaa keessa. Afrikaa kibbaa qofti uummata miliyoona 1.5 qabaman keessaa 45 jalaa du'eera. Kanaaf ammoo hundaa ol fandii hoo xiqqaatti dhaabbanni fayyaa addunyaa uummata ardichaa dhibbantaa 25 danda'a jeera. Kun biyyoonni hiyyeeyyii kun akkamiin talaallatanii rakkoo COVID sanummoo talaallii hanga ammaa shakkii keessa karaa garaagaraatiin qeeqni itti ka'u kana talaaluun danda'amaa kan jedhu hanga ammaa furmaata hin arganne. CDC'n Afrikaa garuu biyyoonni 16 doozii miliyoona 114 bituuf qophiidha jedhee gabaasa baasuusaa miidiyaaleen garaagaraas gabaasaniitiin jiru. Dhimma Afrikaa keenya kanumarratti haa goolabnuti daawwattoota keenya xiyyeeffannaa keenya sona miidiyaa hardhaatiin dhimma biyya Maayinamaar yookiin Barmaa jedhamtuuti. Associated Press, BBC fi Aljazeeraa ilaaleen jira. Dhimmoota torban kana guutuu xiyyeeffannaadhaan gabaasaa turan keessaa tokko odeeffannoodhuma waa'ee biyya kanaa kaasuudhaaf naannoo kibba baha Eeshiyaatti biyya argamtu Thailand, Laos, Bangladesh, China fi Indiyaadhaan kan daangoftu uummata
gara miiliyoona 54 qabdi. Amantaan guddaan biyyattii keessatti hordofamu Buudhiizimiidha. Haa ta'uti amantoonni kan biroo hedduunis amantaa Musliimaa dabalatee kan jiran ta'uu isaati. 1948 Biriteen irraa kan isheen bilisoomte. Egaa seenaa ishii gara duubaatti deebitee yoo ilaaltu biyya qormaata keessa dabarte biyya abbootiin irree waggaa hedduu bulchan shaakalli dimokiraasii wajjin qabdus biyya laafaa jirudha. Kanumaan wal qabateeti egaa jidduu kana keessa rakkoo keessa kan seente maali wanti uumamee jiru? Abbootiin irree waggaa 51 ishee bulchaniiru walitti aansuudhaan bara 1962 hanga 2011 jechaadha. Egaa sirna abbaa irree keessa dabarsuus miti. Biyyoonni baay'ee sirna mootummaa sirna mootii keessas sirna mootummaa immoo akkasuma humna waraanaatiin hoogganamu jala waggaa dheeraadhaaf turanii haalli ittiin dimokiraasii dafanii shaakalanii dimokiraatawaa gaarii ittiin ta'anii jira. Fakkeenyaaf Gaanaa Awurooppaadhaaf fakkeenya taate jedhamti. Matamti garuu filannoo dhiyeenya kana gaggeessite qormaata keessatti qogalteerti isheen illee malee biyyoota kolonummaa keessas yeroo dheeraa turanii dafanii shaakalan jira. Kan Maayinaamaar yookaan Barmaa kun garuu moggaasuma maqaa isheetirraa ka'ee hanga ammaa lammiilenis ta'e biyyoonni ollaas ta'e biyyoonni michoota ishii jedhaman maqaadhuma ishii irratti waliin galan. Yoo fudhanne Maayinaamaar hanga bara 1989tti maqaa Barmaa jedhamuun beekamtii turte. 1989 irratti mootummaan abbaa irree biyyattii bulchaa ture Maayinaamaar jedhee moggaasee kanneen akka ishee koloneeffattoota ishee turan kanneen akka UK fa'aa jechaadha. Ammoo isaan maqaa Maayinaamaar jedhamu kanaaf beekamtiin kenne hanga amma Barmaadhuma jedhanii haalli itti yaaman ni jira. Garuu biyyi tun maqaa Barmaa erga Maayinaamaaritti jirratteen boodas jechaadha qormaanni siyaasa ishee hin dabarre. Keessattuu ammoo erga hanga pirezidaantiin biyyattii engadda guraandhala tokko aangorraa fonqolchaan bu'an jenna uummanni buunee ammallee aangorra jiru haalli ittiin jedhee mormii irra jiru waan ta'eef jechaadha. Aung San Suu Kyi egaa hanga isaan aangootti dhufanitti biyyituun qormaata guddaa keessa turte isaanuu waggaa 15 nama hidhaa keessa turanidha. Kanaaf ka'umsa kan ta'e keessattuu amma rakkoo amma uumameef muuxannoo biyyattiin keessattuu abbootii irreetiin namoota waraanaatiin bulaa turte keessaa bahuu dadhabuu ishiiti. Akkuma kan Gaanaa san fakkeenya gaariidhaan biyyoota sanirraa baratanii keessaa ba'an kan Maayinaamaar yookiin kan Barmaa kan ammoo biyyoota muuxannoo badaa darban keessaa barachuu hin dandeenye kaasuu hin dandeenya. Waggoota muraasaaf filannoo bara 2015 geggeeffameen Aung San Suu Kyiin pireezidaantii taatee hoogganuu jalqabdee turte. Yaa ta'uti yeroo marraa lammaffaa dhufutti jechuudha. Baruma kana keessa kan isheen fonqolcha raabuu dandeesse. Ka'umsa kan ta'e maali? Filannootu geggeeffame. Filannoo geggeeffame kana paartiin National League for Democracy jedhamu kan isheen geggeeffamu jechuudha. Immoo ata boordiin filannootillee paartiin kun mo'achuu isaati ibsa. Yaa ta'uti garuu paartiileen mormattootaa filannoon kun sirrii miti waan jedhu kaasanii hundi waraanaa biyyattiitillee immoo mormitoota kana waan deeggaruuf isaan cinaa dhaabatee fonqolchi kun geggeeffamuu danda'eeti jira. Fonqolcha kana booda labsiin waggaa tokkoof turu kan yeroo muddamaa labsameeti jira. Qaamni fonqolcha kana gaggeesse wanni inni kaasu maali? Seera filannootiin cabe filannoon kun sirrii miti. Kanaaf labsii waggaa tokko kana booda filannoo haqa qabeessa taasifnee biyya dimokiraasii ijaarraadha waan jedhu. Yaa ta'uti garuu kan si ajaa'ibsiisu uummanni waggoottan 5 san keessatti waan dimokiraasii shaakalisan bal'ifachuu akka barbaadu wantoonni mul'isan jira. Uummanni biyyattii garagareeti kan hanga ammaa hanguma har'aattu haalli mormii ittiin agarsiisan jiru kun aadaa keenyaa miti jedhanii sirumayyuu hoogganaa humna waraanaa biyyattii kan ta'an Commander Min Aung Hlaing kan jedhamu kana jechaadha. Haalli itti morman ni jira aangoo qabateera isatu hoogganaa jira. Keessattuu immoo fonqolcha kana kan gaggeessan filannoo dimokiraatawaa kun Feebruwaarii 1 kan immoo guraandhala 1 akka lakkoofsa faranjootaatti gaggeeffame. Guyyaa san booda paarlaamaa biyyattii walgahii jalqabaa gaggeessuuf ta'utti uggurri kun hooggantoota siyaasaa irratti San Suu Kyi dabalatee haalli ittiin ugguranii San Suu Kyi mana isaaniitti ittiin ittifamanii jirantu jira hanga amma. Haa ta'u malee labsii yeroo muddamaa kana booda mormiin uummataa ba'e mormii Maayinaamaar keessatti akka guddaatti kan lakkaa'amu mormii bara 2007 gaggeeffamedha. Protestiin kun bara san egaa fonqolcha mootummaa abbaa irree waggaa 51f aangoorra ture gara xumuraatti gaggeesseetti san booda filannoo dimokiraatawaa jalqabaatti biyyi kun akka dhuftu karaa saaqee ture. San Suu Kyiinis erga filatamanii booda marsaa tokko yoo xiqqaate waggoota dimokiraatawaa biyyattiin ittiin gaggeessite jalqabee waggaa 25 booda filannoo dimokiraatawaatti kan dhufte waan ta'eef biyyi tun jechaadha. Filannoo kan erga gaggeessite booda kan shaakalte sun uummanni jaalateera gartokkeen. San Suu Kyiin rakkoolee ittiin himatamaa turan gara biraa boodaranii kaasna akkuma jiru ta'ee jechaadha. Garuu mormii uummanni kun bara 2007 bahisan
dachaa isaati kan amma uummanni lolee sirna fonqolchaa kana kan mormu. Saafuroon jedhamuudhaan beekama kan 2007 kuni barsiisota ogeeyyii seeraa barattoota hojjettoota baankii dabalatee kutaaleen hawaasaa bal'inaan kan irratti hirmaatan ture. Sanitti aansee egaa warraaqsa guddaadha yeroo ammaa kana biyyattiin kan geggeessaatii jirtu. Poolisiin humna fayyadamaa akka jiru, poolisiin rasaasa fayyadamaa akka jiru, dubartiin takka rasaasaan rukutamtee akka miidhamte miidiyaaleen bal'inaan gabaasaatti kan isaan jirani. Aung San Suu Kyi eenyu waan jedhu kanas BBC'n waan muraasa waan inni qabatee jira. Egaa biyyattii keessatti dimookiraasii ijaaruudhaaf namoota tattaafataa turan keessaa adda dureedha jedhee kaasa. Bara 1989 hanga 2010tti tattaaffiidhuma dimookiraasii Maayinamaaritti fiduuf taasiste kanaan hidhamtee jirti. Osoo mana hidhaa keessa jirtu dubartii badhaasa Noobeelii argachuu dandeesse. Bara 1991. Yaa ta'uti bara 2015 egaa filannoodhaan mo'attee boodatti keessattuu uummata musliimaa Roohingiyaatiin wal qabatee waan gaarii maqaan gaarii ishii qabdu sun immoo akkasuma immoo waan maqaa badaadhaan ka'aa turee jira. Hanga mana murtii idil addunyaatti illee dhiyaachuutti geesseeti turte. Egaa sababa kanaan yaadannaa namoonni kumaatamaan lakkaa'aman uummanni Roohingaa lubbuu isaanii dhabanii kanneen immoo naannoo 700tti kan gara Baanglaadeshitti godaanan jira. San Suu Kyi sirumayyuu ifaan ifatti wanti mormiin irratti dhiyaate namni cimtuun waggaa 15 ta'uuf sirna dimookiraasiitiif falmachuudhaaf mana hidhaatti dubartiin dabarsite kun akkamiin uummata gara miiliyoonotatti lakkaa'amu kanaan isin godaantota jettee uummata lafa sanarra jiraachaa ture akkanatti himatti jedhamee haalli miidiyaaleen gurguddoon addunyaa kana dookumantariiwwan adda addaa gabaasota walitti aanan hedduu irratti hojjetanii maqaa nama badhaasa Noobeelii nageenyaa fudhate garummoo isaaf badhaasa san sadarkaa isaa yookaan immoo kabaja isaa gadi buuste jedhanii haalli ittiin qeeqan ni jiru. Egaa San Suu Kyi lammiilee kanarratti buqqaatota gara Baanglaadeshitti gara 1700 kana lakkoofsa haadhamu malee kan haalli qabeenyi isaanii sirumayyuu raayyaadhuma humna irra jireessan tarkaanfii kan fudhachaa ture. Dookumantarii Aljazeeraan kanaan dura hojjete tokkos kan agarsiisu maalidha? Humna biyyattii humna waraana biyyattii mataadhuma isaatu warra jibbiinsa musliimota Roohingaa irratti qabu kana wajjin ta'eetu walitti bu'iinsa akka uumamu gochuudhaan qabeenya isaanii biddaan qabsiisuudhaan ajjechaa suukaneessaa irratti gaggeessuudhaan warri kun akkanatti jimlaadhaan yookaan immoo lakkoofsa guddaadhaan Baanglaadeshitti akka godaanan kan taasiseyyuu dhiibbaa biyya keessa turedha. Kan immoo San Suu Kyi duuba jirti jedhama. Ajajaa humna waraanaa kan amma aangoorra jiran Min Aung Hlaing kanuma wal qabatee qoqqobbiin garaagaraatti irratti gaggeeffameeti jira. Hangam humni waraanaa biyyattiitti illee kana keessa harka qabu kan mul'isudha. Lammiileen biyyattii maal jedhanii waan jedhu kanas BBC'n gabaasaa keessatti qabatee beera. Associated Press illee akkasuma qabatee ba'ee jira. Maal jedha dargaggeessi tokko dimookiraasii barbaanneet abbaa irree arganneedha. Yeroo morminus yeroo jalqabaati, yeroo filadhus yeroo jalqabaati. Yaa ta'uuti garuu mirgi keenya kun nu kabajamuu hin dandeenye rakkoo keessa jirra. Hatantamaan humni waraanaa aangoo qabate kun hidhamtoota kana gallakkisee nus gara dimookiraasii keenyatti nu deebisuuf tattaafachuu qaba waan jedhu kaaseera. Hawaasni idil addunyaatti illee immoo deebiin yookiin duub deebiin kanaaf kenne garaagarummaa qaba bakkaa bakkatti amma waan BBC'n qabatee qaba yaalaalu. Fakkeenyaaf UK, EU fi Awustiraaliyaan guutumaan guututti balaaleffataniiru. Antonio Guterres barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii kun aggaammii hamaa dimookiraasiirratti taasifame waan ta'eef sirrachuu qaba waan jedhu kaase. Chaayinaan immoo maal jetti? Lakki isin jidduu seenina dhimmi kun dhimma keessa waan ta'eef paartileen kana keessa jirtan mariidhaan fixadhaa jedhe. Ameerikaan immoo maal jetti as deebite? Lakki yoo hin taane qoqqobbii isinirra kaa'ufan ta'a dafaatii namoota hidhamanii kaa bilbila fi tajaajila telekominikeeshinii addaan kuttanii turtan deebisaa yoo ta'u baate garuu qoqqobbii dabalataa taasifnaadha kan jettu ollaadhuma sanatti immoo biyyoonni akka Kaamboodiyaa, Taayilaandii fi Filipiins dhimmoota keessootti jedhu. Kun amma rakkoon yeroo uumamu biyyoonni even addunyaa kana hooggananii dura hangam dantaa mataa isaanii akka laalaa jiran akka dura aansaa jiranis waan namatti agarsiisu qaba. Associated Press odeeffannoo ganama kana qabatee baheen New Zealand hariiroo waraanaa fi siyaasaa guutumaan guutuutti biyya sanarraa dhaabuu isheetti kan kaase. Dhimmi kun ammas xumuraan arganne lammiileen biyyattii kumaatamaan lakkaa'aman ammas mormiidhaaf baatee jiru dhimma itti waan ta'eef xiyyeeffannaa qophii keenya taatee kan laalu ta'a. Keessattuu ammoo egaa pirezidaantiin Ameerikaa haaraa filataman miidiyaatti erga filannoo isaanii wannaa jedhamee miidiyaatti dhimma biyya alaatiin gaafa bahan torbee darbe keessa isaan kan dubbatan deeggarsa yookaan immoo hariiroo Afrikaa wajjin gaarii qaban kanaan dura itti fufnaa ture. Marsaa lammaffaa hariiroo biyya alaatiin wal qabatee ibsa kennaniin immoo keessattuu humna waraanaa fi hooggantoota waraanaa fi maatii humna waraanaa kanneen kan Barmaa yookaan Maayinaamaar kana qoqqobbii irra kaa'uu isaaniiti kan dubbatanii ibsa gabaabaadha kan kennan. Egaa isaanillee Joo Baayiden isaanillee qoqqobbii kaa'uu himaniiru. Haa ta'u malee hundaa ol kan
waan tokko asirratti kan guduufuu dandeenyu dhimma Afrikaa keessatti illee duratti dhimma gamtaa Afrikaatti wal qabsiisnee kaasnee illee wanti hubannu yeroo baay'ee rakkoo biyya tokko keessatti uumamu hunduu akka ofii ta'utti ija isaatiin ilaala. Daawwitii isaatiin ilaala. Karaa isaatiin ilaala. Amma Chaayinaan mirga sagaleedhaan kuffisuu qabdi. Dhaabbata biyyoota gamtoomanii keessatti jechaadha. Osoo biyyoonni dhaabbata mana maree tasgabbii jechaadha. Qoqqobbiin keenya jaaniyyuu Chaayinaan amma yaada kennite kana hoolaaltu qoqqobbiin sun akka hojiirra oollee kan agarsiisudha. Tokkoffaa baay'inaan immoo Baangilaadesh rakkoon Maayinamaar keessatti uumamu yeroo baay'ee kan dhiibbaa irratti uumu Baangilaadesh hanga ammaa yaadan kennin. Filiippiins faanti Kaamboodiyaan Taayilaand biyyoonni lafaan ishee daangessan immoo dhimma ofirratti hundaa'uudhaan tarii Maayinamaar lafti isaa lafa wantoota garaagaraatiin badhaadheedha jedhama qabeenya uumamaa baay'ee qabdi jedhama tarii waan irraa barbaadan jiraannaan tasgabbii dhabuu biyya tanaa kan barbaadan yookaan immoo of danda'uu biyya tanaa fi sirna dimokiraasiitti ce'uu uummata kanaa kan hin barbaanne wayitu jiraayii jettee haalli itti shakkitu ni jira maaliif uummanni kun dimokiraasii barbaanna osoo jedhu miidhamni osoo jedhu olloonni biyyoota daangaadhaan biyyattii tana daangeessan dhimma keessaati jedhanii laash gochuun maaliif barbaachise haalli kun hangam duratti illee kaasan jiran biyyoonni rakkoon yeroo uumamu jalqaba daawwitii mataa isaaniitiin akka ilaalaa jiran kan mul'isudha. Egaa gamtaan Afrikaatti illee dhimmoonni Afrikaadhaan ilaalamuu qabu wanti jedhee kana dura kaasaa ture jira. Itoophiyaadhaan wal qabatee amma kanarratti kan dinqisiifattu yeroo baay'ee dhimmoota keessoo isaa ta'anii dhimmoota hidha haaromsaa kanaan wal qabatee qaamni sadaffaan jidduu seenuu hin qabu. Tokkoffaa rakkoo Afrikaatiif furmaata Afrikaatiitti dhufuu qaba jettee gara dhimmichi gara gamtaa Afrikaatti akka deebi'u goote kaasuu hin dandeenya. Daawwattoota keenya dhimmi Dooktara Kabajaa Artiist Alii Birraa dhimmi hidha haaromsaa talaalliin Koovid Itoophiyaan lammiilee ishii dhibbeentaa 20 talaaluuf taatu waltajjiin eenya kana gamtaan Afrikaa geggeesse akkasumas immoo wal dhabdeen fonqolcha mootummaa booda Maayinamaar keessatti uumame xiyyeeffannaa qophiisuna miidiyaalee keenya har'aa turanii waan nu daawwattaniif sin galateeffanna. Eeyyeen Fissaa Balaayinee fi Tolasaa Miidhagsaa egaa sona miidiyaa har'aatiin isin miidiyaalee garaagaraatti irraa wanta wabeeffannee ilaallee gabaabsinee isin biraan dhiyeessuu yaalleetiin jirra. Isin waan waliin turtaniif guddaa isin galateeffannaa ogeeyyii istuudiyoo hundaa waliin ta'uudhaan sona miidiyaa irraa kanumaan xumurreetiin jirra. Torbee qophii biraatiin hanga walitti deebinutti fayyaadhaan tura.